Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kan hordofaartan qophii Abdii Koomedii YouTube channel irratti waa'ee fayyaa irraa dhawaa isiniif himuu deemaa jechuudha. Waa dhageettanii waan Dodola keessatti argame, waan jabaa hanga nu biyyaa baane, wanta ajaa'ibaa waan achitti argame jechuudha. Fayyaan faaya. Fayyaan faaya. Namoonni dhukkuba narvii, kalee fi dhukkuba sheexana, jinnii, wantoota garaagaraa, dhibee qaama hundaa kan qabdan, kan sirrakkisaa ture, Dodola keessa waan jabatu argame. Waan jabatu argame. Brotheriin kun obboleessi kiyyaa xiqqaan, obboleessi kiyya xiqqaan kun achi dhaqee ture jechuudha. Achi dhaqee ture, gudii argee fi waan dhagee takka takkaan isinii kan dabarsu ta'a. Nus kan isinii dabarsinu taanaa jechuudha. Maal isinitti fakkaate? Waa'ee xabalaati. Xabala jabaa, xabala ajaa'ibaattu Dodola keessatti argame. Dodola irraa baajaajii qarshii 15 gara gahaa ol deemtaniitiin. Maal isiniif fakkaate? Waa'ee xabalaa kana yoo wal qabannu, waa'ee amantiitiin wal qabsiistan. Waa'ee xabalaa kana waa'ee amantiitiin wal hin qabsiisinaa. Waa'ee amantiitiin abadan wal hin qabsiisinaa. Maali jennaan, Nabiyyana Ayyuub alayhi salaam zabana akkasi dhibamanii, qaamni isaanii cittaa'ee rakkatanii jennaan, booda Rabbii ofii kadhatanii, bishaan kana dhiqadhu ni fayyitaa jedhanii, bishaan kana burqaa madda dhiqatanii, daa'ima deebanii, jaartiin isaallee dhiqattee ijoollummaatti deebitee, akkasitti dhibee ofirraa najaaban bishaan dhiqatanii jechuudha. Xabala dhiqachuuf dhuguu fi kan fayyaa ofirraa itti fayyuun eegalame Nabiyyana Ayyuub irraa fudhanne jechuudha. Nabiyyana Ayyuub irraa fakkeenya waan fudhanneef, xabala dhuguuf itti fayyadamuun waan garaagaraa itti fayyuuf, nama miilaan waggaa meeqa okkole jechuudha. Nama miilaan waggaa meeqa okkole achi dhaqee fayyaa, alhamdulillah, alhamdulillah jedhaa deema naan jedhe brotheriin kee wayitana himi. Akkasii xaballi Dodola argame kun waan jabaa. Hayyee Abdata, fakkeenyaaf amma achitti nama miilaan okkolaa seene achi xabala san dhiqatee fayyaa, alhamdulillah kan jedhamu agartee? Fayyeetumaan alhamdulillah jedha, ofuma namni qara qabee seenu ofuma bahee deema, of gadhiisee jechuudha. Dura nama baatee seensa. Nama baatee seensisee ofuma isaati. Oo gabboo immoo ofuma dhiqateetumaan qaxi jedhee gadi ofumaan ba'a jechuudha. Nama iyyee iyyee jedhu ofuma iyyisiisee baasa xaballee. Achi yoo seenu okkolaatuma seenee achi xabala kana dhiqateetumaan booda alhamdulillah fayyee gaddeebi. Alhamdulillah, alhamdulillah jedha deema ofuma isaati jechuudha. Alhamdulillah. Waa'ee amma dhukkuba narvii, dhukkuba garaagaraa, warroonni achitti wadhaanamu, dhibeeleen garaagaraa akka sheexan itti akka waan hundi baay'een achitti fayyaa ture. Fayyaa ture. Gin guyyaa takkaan illee odoo hin taane, ji'a yookaan akkasuma waan dhiqatee achi galee, namni dhiqatee akkas fayyaa, yeroo baay'ee namni baay'een achi fayyaa argatee ka galu jira. Guyyaa takkaa ji'a fa'a. Guyyaa takka akkas dhiqatee ofumaan nagaa ta'ee, amma okkolaa dhaqee mara ka baachatanii akka reeffaatiin deema, ofumaan ka'ee deema martuu. Achi seenee achi fayyadamu. Agartan kaa, obboleessi kiyyaa achi dhaqee ture, achitti ilaalee ture, namoonni baay'een deemanii dhiqatan. Xaballi kun haarawa, anuu hin deemne jechuudha. Namoonni baay'ee waa'ee isaanitti himaa jiranii. Mucaan kun Abdii jennaan. Abdataa jedhaanii, obboleessa kiyya xiqqaadhaa baadheen guddise. Hin sobu jecha, uumama isaa irratti waan sobaa hin dubbatu, waan arge arge jechuudha. Kun kana caalaa hin beeku, dhugaa irratti nama dhaabbatee haasa'udha. Nama okkolaa seenee achitti dhiqatee fayyuu deddeebi'ee jechuudha. Isaanillee achi turanii warroota yaalame jira, nama yaalchisuu fa'aa dhaqanii yaalamanii dhufanii, namoonni baay'een seenanii akka jechuudha irra deddeebi'anii dhiqachuudhaan xaballi kun baay'ee nama fayyisaa jira jechuudha. Yeroo baay'ee waan xabalaa yoo kaafnu dhimma maaliitiin wal qabsiiftan beektanii isin? Dhimma amantaatiin wal qabsiistan. Akka waan xaballi kun beeta kiristaana fa'aa keessatti bahee hin xammaqame, saddaqame, maal maal jedha. Kun immoo waan akkasii hin qabu. Beeta kiristaanillee naannoo san hin jiru. Masjiidni illee naannoo san hin jiru. Abbaan fedhe, amantiin abbaa fedhe waaqeffataa ta'u, maalii ta'u, Ortodoksii, Islaama, amantiin fedhe, Kiristaan, amantiin fedhe dhaqeetiin xabala kana fayyadamee fayyaa ofiirraa argataa jechuudha. Musliimni illee xabala kan dhiqatuuf Nabi Ayyuub irraa fakkeenya fudhatanii jechuudha. Kanaafuu bishaan kana dhiqachuudhaan warroonni dhukkuba narvii, dhukkuba gara garaa qabdan, inshaallah achitti ni fayyitan jedhee yaada. Deddeebitanii bishaan xabala Dodolaa jechuudha. Xabala Dodolaa ka haroo beekana kan biyyoota gara garaa dhukkuba narviitiin qabee, narviin qaama isaa keessaa boodidee, miilli isaa paralyze ta'e jechuudha. Dhukkuba tiruu, dhukkuba baay'ee, dhukkuba gara garaa xabala kana dhuganii dhiqachuudhaan bi'iznillaahi maqaa Rabbiitiin namoonni baay'een itti fayyan jedhanii kan haasaa jiranii, kan irraa gammadaa jiranii, kan ijji hirrooyte, kan ijji sirri guuttachuu didde, wantoota gara garaa namni kan irraa fayyaa jiru xabala kanarraa argaa jiranii jechuudha. Abdataa, mee waan raajii waan achitti agarte keessa haalli dhiqannaa isaa akkami? Haalli dhiqannaa isaa bareeduma. Namni baay'een kun gizee baay'ee seenee jedhu, shamarran maali maali kun iyyaallee beektaa nama qaballee xaballachitti. Baay'ee fayyaa, baay'ee nama baay'ee irra fayyeera waan adda addaa irratti. Waan kanaaf ta'e xaballi sun bareeda, namni dhaqee bareedaa iyyuu ture. Namni hundi osoo dhaqee fayyadame. Shamarranii fi dhiirrillee wal bakkuma takka seenamoo gara gara? Gara gara. Horafa horafaadhaan shamarran sa'aatii qabdi dhiirrillee sa'aatii qaba sa'aatiidhaan dhiqata martuu horafaa ofii eeggatee dhiqata. Bakka san beeta kiristaanaa yookaan masjiidni jira? Hin jiru wanta akkasii achitti hin argamu. Martuun dhiqata amantii maal maal jedhamu dhiqattee tumaan gala martuu. Amantiin hin daangeffamu. Hin daangeffamu. Hundi deemee dhiqataa jechuudha. Irraa fayyee fayyadama. Irraa fayyee fayyadama martuu. Akaadimoonni immoo akkanuma rabbiif jecha lama kadhatu. Rabbiif jecha achi dhaabatanii mindaa uummata kan argatanii rabbumaaf jecha achi dhaabatanii horofaadhaan fayyadamsiisan jechuudha nama. Horofaadhaan fayyadamsiisan. Akkasii kun akka abdataan jedhutti xaballi kun xabala ajaa'ibaati. Xabala irraa fayyadamuu qabdanii, xabala irraa yaalamuu qabdanii, ilmaan Oromoo idil addunyaa irra jirtan bakka hunda kan argamtan jechuudha. Xabala Arsii Lixaa Dodola jechuudha. Godina Shaashamannee ona Dodola magaalaa Dodola irraa kiiloomeetira 10 gaha. Kiiloomeetira 10 hin gahu. Baajaajiin birrii meeqa? Baajaajiin birrii 15 gaara keessa deemanii gaara keessa dhiqatanii galu jechuudha. Achi ni jira laga bira laga gama ba'anii dhiqatanii deemani. Magaalaa keessa gaara keessa achi deeman. Achitti illee galuu danda'an sharaa jaalatanii namni baay'ee achi gala. Yeroo baay'ee achumatti dhiqatee achumatti tiraanspoortii sanii baasuu jechaaf achitti illee galuu danda'an namni baay'eedha. Sirrii fayyadama namni gina achitti. Achi gale sun jechuudha. Akkasii ilmaan Oromoo idil addunyaa jirtan kan si wajjin ture Abdii Koomeediiti. Abdataa Muhammad Marfoo, Abdii Muhammad Marfoo obboleeyyan lamaanii obboleessa kiyya ka xiqqaati. Akkasii waan kanaa itti fayyadamtan jedhee yaada. Warroonni dhukkuba gara garaatiin rakkattan dhukkuba achi dheeytanii xabala kana osoo wal'aanamtanii fayyaan keessan ni argattan jedhee yaada. Waan hordoftaniif galatoomaa. Chaanaaliin kun chaanaalii waan gara garaa irraa fayyadamtanii subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Na wajjin dhaabachuu fi wantoota gara garaa waan argaa dhageettiidhaan kan isinii dhiyeessu ta'a. Yeroo muraasaaf yoo dhaqan immoo viidiyoo waraabuun eeyyamanii bakka sanitti osoo dhaqee waraabee fi uummata. Inni eeyyamamu waan ta'eef wanta akkasii irratti hin argamu achirratti hin dhoggama waan ta'eef. Viidiyoo waraabuun. Viidiyoo achitti hin dhogga namni. Viidiyoo waraabuun hin ta'u. Kaadimnoo dhoggite achitti hin danda'amu waraabuun. Kanaafuu silaa waan akkanaa kana turuu Facebook irratti agarree viidiyoo waraabuun ni dhoggamamaa jedhan. Waan kana ta'eef asii sagalee isinii dabarsu eeyyame silaa battalumatti argamee waraabee waan irraa fayyadaman akkaataa namni irraa fayyadaman isinii dabarsee isinillee dhuftanii yaalamtan jedhee yaada. Ilmaan Oromoo idil addunyaa irra jirtan waan isin fayyada jedhee yaadu Abdii Koomeedii chaanaalii ofii kanarratti isinii dhiyeessa. Isin immoo chaanaalii kiyya kana subscribe, like, share gochuudhaan na bira dhaabbadhaa na jajjabeessa. Akka waan gara garaa asirratti isinii dhiyeessu waan isin fayyada jedhee yaadu hunda asirratti akka isinii dhiyeessu na bira dhaabbachuu na jajjabeessuu qabdan isiniin jedha. Galatooma horaa bulaa irraa fayyadama. Warroonni dhibee garaagaraa dhibamu hin jira. Warroonni kaleen isaa feel taatee kalee dhukkubu jira. Warroonni tiruun dhukkubu jira. Dhukkuba sombaattu jira. Dhukkuba onneettu jira. Dhukkuba gogaattu jira. Dhukkuba qaamaa coobxoo wantoota garaagaraa asaasiyyatu jira. Dhukkuba sheexanaattu jira. Da'u nama godhu jira. Waa dagachuu jira. Wantoota garaagaraa waan sammuun keessan keessa isin godhu kana dhuftanii achi yaalamtanii irraa bilisa taatan jedhee abdii qaba. An kan si wajjii ture Abdii Koomeediiti. Inni Abdataa Muhammad jechuudha. An Abdii Koomeedii waan jedheef maqaan koo inni Abdataadha. Maqaan kiyya ka warri naa baase Abdurrazzaaqi. An gabaabinaan Abdii fayyadamee jechuudha. Abdii Koomeedii jechuun waan qoosaa garaagaraa koomentii irratti isin maqaa isin naa baastanii waan qoosaa garaagaraa dhiyeessuuf koomeedii jedhamee naa mogga'ee jechuudha. Waan na dhaggeeffataniif galatooma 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 isiniin jedha. Horaa bulaa isin jaaladha isiniin jedha. Akkasitti nagaan naa tura. Baay'ee tokko isin jaaladha.